Kanaafuu hayee ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala Mirqaansaa Wuul jala jirtan marti keessanuu baganaaf jiraattan. Akkasumatti warri viidiyoo tana ilaalu jirtanis baga jiraattan. Warri subscribe hin godhinis, warri subscribe gootanis galatooma. Warri viidiyoo tana ilaalu jirtanis galatooma. Warri ilaalinis galatooma. Egaa dhiyoo tana babbannee jirra. Garuu rakkinuma takka takkaa fi dhiifama isin gaafanna. Warreen baddanii jirtan jettanii natti dubbattanis galatooma ni jirra. Ammaan tana waan ajaa'ibaa qabannee isiniif dhufaa jirra. Guyyaa 2 akkana booda waan ajaa'ibaatiin isiniif as babaana. Waan hedduu takka qopheessinee jirra. Kanaafuu Mirqaan Saawud filannoo keessan haa ta'u. Subscribe, like, share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jennaati. Viidiyoo tana egaa osumaan taa'uutiin mee jee ol darbee kanaafuu ammumaan tana taa'aatiin waraabu jira. Kanaafuu chaanaala keenya subscribe, like, share godhaa. Nu jajjabeessaa isiniin jenna. Maali gaa maali gaa maali gaa maal jechuu feetan? Yaada keessan nu babarreessaa isiniin jenna. Koomentii nu barreessaa. Yaadni keessan maaliif nu jajjabeessa. Kanaafuu chaanaala keenya subscribe, like, share godhuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan kabajaa fi jaalala guddaa isiniif qabnuun isin gaafanna. Hedduu isin jaalanna. Nu hordofa.